كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawwattoota keenya kabajamoo, barnoota itti fufne jirraa. المحرمات ka jiru kutaa 68 irra geenye jira. من المحرمات الجلوس على القبر والوطء عليه وقضاء الحاجة في المقابر. Waan حرام ta'e irraa qabri irra tattaa'u, qabrii tana irra ol bahee namni isirra taa'u, irra deemu, achi keessatti qulqullaa'u, fincaan udaan qabroota keessa bahu, kun hundi haraami jechuudha. Kun hundi dhoowwaadha, kun hundi badiidha, kun hundi dilii gurguddoodha jechuudha. عن ابي هريره رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يجلس احدكم على جمره فتحرق ثيابه فتخلص الى جلده خير له من ان يجلس على قبره. رواه مسلم. Nabiin keenya عليه الصلاة والسلام tokkoon keessan ibiddarra taa'ee uffata isaa gubdee, dhamala barbadaa ibiddaa giimii jechuudha, uffata isaa gubdee qaama isaa achumaan isa gubuudhaatu isaaf irra laafaa qabrii namarra ol bahee taa'u irraaya. Qabrii irra ol bahee taa'u, ibiddarra taa'utu irra wayyaadhaa jedha. Hamtu jechuudha, dubbii guddoo. أما الوطء على القبور فطائفة من الناس يفعلونه، فتراهم عندما يدفنون ميتهم لا يبالون بالوطء. Kopheen irra deemuun, qabrii keessa deemuun, qabrii irra deemuun, irra jechuun mataa isii dhoowwaadha. Yeroo nama awwaalan eeggatanii deeman, hedduun namaa qabruma tanarra ori'an jechuudha. Kun diliidha, kun badiidha jechuudha, hin barbaachisu. Kophee fa'aadhaan irra deemanii, kunis badiidha, diliidha, dogoggora jechuudha, sirriidha miti. Ihtiraaman godhaniif, kabajaa du'aa namaa ka achi keessa yeroo ilma namaa kabajaa qaba jechuudha. Irra taa'uun hin ta'u, irra deemuun hin ta'u, irra jechuun hin ta'u. قال صلى الله عليه وسلم: لأن أمشي على جمرة أو سيف أو أخسف نعلي برجلي أحب إلي من أن أمشي على قبر مسلم. رواه ابن ماجه. Nabiin keenya صلى الله عليه وسلم ibiddarra deemuutu naa wayyaa je, qabrii muslimarra ijjachuun. Ibiddarra yoo ijjadhe, ibiddarra yoo deemu, takka seefii qararra yoo deemu, takka hoo garte kanaatu irra naa wayyaadhaa je, qabrii muslimaa ijjadhee irra deemurra jedhu. Kanaaf kabajaa qaba namni du'es. Qabriin muslimaa kabajaa qabdi, hurmata qabdi. Ilma namaa muslimaatu keessa jira. Irra deemuun, waan wasaka irratti darbuun, qoshaashaa irratti darbuun, horii irratti hidhuun, waan adda adda isirra qotachuun, isinii gala, kun hundi dhoowwaadha jechuudha. Kun hundi dhoowwaadha jechuudha. Irratti gartee qulqullaa'uu keessaa kan hundarraa uftiisa. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.